Ashamaa akka mul'atan kabajamtoota dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenyaa kun hangaatu miidiyaadha. Nageenyi keenya kabajaa bakka jirtanitti isin haa ga'u jechaa odeeffannoowwan guyyaa har'aa qabanne tokko isin biraan ga'uu feena. Innis akkuma beekamu akka Itoophiyaatti bitootessa 24 bara 2017 irra jirra. Guyyaan kun guyyaa muummichi ministeeraa Itoophiyaa amma biyyattii bulchaa jiran Dr. Abiy Ahmed aangoo itti qabatanidha. Guyyaa itti qabsoon qeerroodhaan gaggeeffamaa ture bulchiinsa yeroo sanaa kan ture olaantummaadhaan TPLFin kan gaggeeffamaa ture bulchiinsa Addawaayii harka micceeruudhaan qabsoon harka Oromootti yookiin hoggansa Oromoo keessaa baheetitti aangoo kennitee turte. Qabsoon qeerroo yeroo sana gamtaadhaan taasifamaa ture. Muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmed maasaraa mootummaa galchuu danda'eera. Garuu bu'aansaa achi booda akkam ture kan jedhu hunduma keenya kan wal nu gaafachiisuu fi ifatti argaa jirrudha. Haa ta'uti waggoota torban darbe kana keessa wantoonni hedduun gahaniiru. Bulchiinsi Dr. Abiy badhaadhina himaa, uummanni garuu gadadoo himataa jira. Qeeqxoonni bulchiinsa paartii badhaadhinaa biyyattii keessa gaagaamni kallattii hundaan gaagaamni siyaasaa, kan dinagdee, kan hawaasummaa, kan barnootaa fi kan nageenyaa hamaan akka gaheetti kaasu. Warri bulchiinsa Dr. Abiy paartii badhaadhinaatiin gaggeeffamu deeggaru ammoo badhaadhinni daangaa hanga daangatti ga'ee biyyattiin badhaadhina takka agartee hin beekne, nageenya takka agartee hin beekne keessa jirti jechuudhaan gamaa gamanaa faarsuurratti argamu. Kanaaf guyyaa har'aa kana Oromiyaa kutaalee adda addaa keessatti uummanni akka hiriira ba'u taasifamuudhaan hiriirri deeggarsaa bahamee miidiyaaleen biyyattii gabaasaa turaniiru. Haa ta'uti gabaasni kallattii adda addaatiin karaa miidiyaa mootummaatiin gaggeeffamu waanuma nagaa agarsiisa. Haa ta'u malee dhugaan lafa jiru maal fakkaata kan jedhu namoonni paartii kana morman bulchiinsa Dr. Abiy qeeqan immoo yaadota adda addaa kaasurratti argamu. Isaan keessaa yaada namoonni kakaasaa jiran hanga tokko kan walitti qindeeffanne isin biraan ga'uuf yaalla. Hanga xumuraatti nu waliin tura isiniin jenna. Miidiyaa keenya kana immoo akkuma baratame subscribe godhaatii yookiin akka yeroo hundaa isin bira ga'u nu godhuun nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Share likes gochuudhaan walii qoqqoodaa miidiyaa keenya nu guddisaa isiniin jenna. Amma karama odeeffannoo yeroodhaaf qabadheettan isin dabarsaa. Achi keessaa deetaa ministeera nageenyaa duraanii kan ture yeroo karaa waggaa tokkotti siquuf mana hidhaa ture. Hidhaadha bahee yeroo ammaa kana mana isaa taa'u irratti kan argamu namni siyaasaa obbo Taayee Danda'aa yaada isaa har'a ganama feesbuukii isaatti irratti qoodee jira. Taayeen yaadota isaa akka ajabaatti qindeessee lafa kaa'ee wantoota itti dabalu homaan qabu akkuma jirutti isa isiniif dubbisuu yaala. Taayeen akkana jechuun jalqabaa baga bitootessa 24 waggaa 7ffaa geenye jedha mata duree irratti. Garuu maaliif gaafilee 7 jedha Taayeen. Har'as tumsa jijjiiramaaf hiraaramuu reefu agarre. Otuma sana goonuu ganna 7 tarre bitootessa 24 bara 2010 ma'aakalaawii turre. Kolfaa taphaaf achi hin deemne. Falmii dhugaa sabaatu nu geesse. Jijjiirama bitootessaaf lubbuu kennine. Barii jijjiiramaa hin teenne. Qajeeltoo bilisummaa, nagaa haqaa fi obbolummaa barruu ida'amuu dhiyaate amanuun milkaa'ina isaaf darbaa qabsoofne. Jal'ina sirreeffachuuf illeen guddoo carraaqne. Har'as falmii faayidaa sabaaf dirqama haamilee fi bakka bu'ummaa qabna. Kanaaf dhugaa nuuf gale jabeessinee dubbanna. Waan nuuf hin galinis ni gaafanna. Sababa gahaa fi jabaa qabna. Roorroo hambisuuf malee roorrisaa sabatti jijjiiruuf hin qabsoofne jedha Taayeen. Ammas itti fufuun Taayeen yoo dhugaaf dubbanne bitootessa 24 taphaan yookiin raagaan hin dhufne. Qabsoo dhalootatti ce'een isa fidne. Abbootii keenyarraa falmii farra roorroo fuune. Suutuma kufaa kaa itti deemne. Sadaasa bara 2008 irraa ammoo tokkummaa sibiila irra jabaatuun gadi baane. Qeerroo fi qarree duuban saba duuchaa hiriirsine. Harka qullaa taankii dura dhaabbanne. Ilmaa intala wareeguun cunqursaa dinne. Utubaa roorroo raasuun roorrisaa rifaasisne. Kumaatamaan hidhamaa fi ajjeefamaa moone. Sangaruu kophaa keenya hin goone. Obbolaayyaan faanas haga wareegamaatti waliif tumsine. Haqa bilisummaa nagaa fi qananiif jecha gatii san baafne. Bitootessa 24 irraa dhugoomuu galmoota kanaa eegne. Waadaa seenames danuu dhageenye. Garuu qabatamaan maaltu argame? Waadaa seename keessaa kamtu dhugoome? Faaruu kijibaa dhiifnee dubbiin ija kanaan otoo ilaalame bakka kaane irraa hangam fagaatame. Ammaaf kanneen armaan gadiitu gaafatame jedha Taayeen.
Gaafilee isaa torba kaase keessaa ka jalqabaa akkana jedha. Nagaa fi araara buusuuf gaafas waadaa seename. Araaraan nagaa mirkaneessuun ajandaa duraatii jedhame. Koomishinni araaraa fi ministeerri nagaa kanaaf ijaarame. Qabatamaan garuu nagaan bakka maraa dhabame. Tigraay ganna lamaaf waraanni hamaan gaggeeffame. Qaama tokkotu dabaan wal nyaachifame. Amaaratti wal ajjechan obboleeyyanii ganna lamaan dura eegalame. Oromiyaa lolli obboleeyyanii fi abbaa ilmaa ganna 6 raawwatame. Kana maratti ilmaan hiyyeessatu wareegame. Dargaggoo waliin jijjiirama fidetu qumaaraaf walitti jijjiirame. Qabeenyi biyyaas bilaasha qisaasame. Obboloota wal ficcisiisuun dhaabbatee nagaan haabuu jennaan dubbiin shororkeessuu jedhame. Duuba waadan gaafa jijjiiramaa nuuf seename eessa deeme? 2. Haqa mirkaneessuunis ajandaa duraati jedhame. Bu'uurri nagaaf badhaadhinaa haqa ta'uu ifaan himame. Namuu cubbuu diduun haqa faanaa akka dhaabbatu gorfame. Sun hunda biratti gammachuu fudhatame. Garuu otoo fireenshan hin ifin karaan jijjiirame. Qabatamaan haqni kaleessa caalaa haqan qaalame. Mataan haqaa waldaa dhuunfaa dhirsaaniitii fakkeeffame. Abdii illee saba miliyoonan buqqisee fi kumaatamaan ajjeese bilisa gadhiifame. Sabni garuu badii malee kumootaan hidhaatti kuufame. Jaarsa ganna 80tu badii ilma ganna 30tiif gaafii ala hidhame. Balleessaa abbaatiif daa'ima ganna 3tti duuti murame. Kun seenaa addunyaa keessattuu jalqabaaf dhagahame. Aangoo fi qabeenyis jaalaa soddaan qoodame. Kan fira walii qabu hoggasuu kisaaraa hiyyeessatiin biliyoonume. Hiyyeessi durbeenyaa xiqqaan buqqa'u garuu har'a sanuu dhoowwatame. Haqi buqqaatota duriis dallaadhaan fudhatame. Warri kaleessa ilmaa intala qabsootti wareege ammoo cirumaa dagatame. Miidhamni uummata shaakkisoo itti dhiifame. Duuba haqni gaafas jenne eessa geeffame? 3. Hannarrattis labsii jabaatu baafame. Keechattuu kachachalli gurmaa'e akka balaa biyyaatti ilaalame. Gubbaa haga jalaa hidda hannaa kutuuf kakatame. Barruu fi dubbiin hanni sarara diimadha jedhame. Saniif jaarmota jajjabeessuun karoorfame. Lammii maratti abdiin horame. Caasaa mootummaa irraayis tajaajilli qulqulluu fi si'ataan eegame. Garuu booda labsiin farra hannaa bakka bu'ee dhabame. Jaarmaa jabeessuu mannaa laaffisuutti seename. Karaa saba salphisuun caffeen daa'imatti kenname. Saniin madaalli jallifame. Gama biraattis faarsee bulaan bakka furtuutti shuumame. Caasan duruu hin jirre daranuu butuchame. Hanni akka waan seeran tumamee walii galaatti diriirfame. Kaartaa geeddaruun manni abbaarratti gurgurame. Booda hanni sarara diimaa jedhame afaa diimaa ta'uun gubbumaa himame. Yoona biyya diiguuf jechuun koree wayiitti tolfame. Sunis torbanoota keessa dagatame. Inumaa warshaa daabboo ijaarran hanni halaala jedhame. Amma hattuu qabuutiin qulqulluu irratti duulame. Kanumaaf hannarratti akkas dheekkamame. 4. Tokkummaan utubaa ijaarsa biyyaa ta'uu dubbanne. Dubbii obbolummaas guddoo irra deddeebine. Saniin qalbii jaalattoota biyyaa miliyoonan hawwanne. Garuu gaafa bubbulu wanni jenne hin taane. Kan jenne dhiisuun faallaa deemne. Alagaa baargamaan koodee jechaa obboleessa lammii isaa ofii ka'ee nuteechise fageessine. Jaalaa soddaa qajeeltoo gurmuu godhanne. Tokkummaa sabii wareegamaan ijaarrates diiguun gandaa gaditti galchine. Amantii gosaa fi ilaalchan saba qoqqooduun saba guddaa xinneessine. Obbolaayyaan sabootaa kan gaafa rakkoo isaaf tumsan faanas wal jibbisiifne. Sila tokkummaa fi obbolummaa gaafa kakuusan garam deebisne jedha Taayyeen. 5ffaa irratti dhugaa fi beekumsaan hatuufis danuu dhaadatame. Ittiin bulinnaan gufuu ida'amuutii jedhame. Kanaanis lammiilee fayyaaleeyyii kumaatama irraa tumsi argame. Cubbuu fi gidiraan biyya cunqurse ni buqqaafamaatu eegame. Garuu deemsa keessa duubatti deebi'ame. Dhugaan jibbamaa faaruun sobaa jaalatame. Siyaasanuu qumaaraa ittiin uummata nagaa raatessan ta'utu himame. Aangoo ijoon wallaalaa fi kijibaaf laatame. Beekan dhugaaf hojjetu cinaatti qabame. Barsiifati waan lafa hin jirre waliif gabaasaa geeraruu jajjabeeffame. Nama lafattuu jiruun itti hammaateen xiyyaara ariifataa keessa jirtaa jedhame. Inni tolchee kijibe geeba badhaafame. Duuba wanni jenne eenyuun maaliif geeddarame? 6. Waa'een bilisummaas danuu lallabame. Diimokiraasii fi bilisummaan Itoophiyaaf dhimma jiraachuutii jedhame. Mormituun obboleessa haqaa fi nagaaf qabsaa'u ta'uu himame. Galmi ijoon jijjiiramichaa sirna diimokiraatawaa bilisummaa fi addooma yaadaa kabaju ijaaruu ta'uu sagalee guddaan dubbatame. Sirni addawaayii farrooma mirgoota dhuunfaa fi gareetiin komatame. Seera ala lammiilee ajjeesuu, hidhuu fi dararuu isaaf shororkeessaa jedhame. Saniif buufati maakalaawii cufame. Gaafas irraa qorannu malee nama hin hiinu jedhame. Ajjeesuunis moo'amuu ta'uu himame. Sun addunyaa guutuun dinqisiifame. Garuu turtii keessaa martuu dagatame. Tasuma dargii caalaa hammaatuuf jirra jedhame. Achumaan aadaan dargiis haaromfame. Gaafii malee lammiin jootaa fi waggoota fidhame.
maayikalaawwinis godinaa fi aanatti babal'ifame yakki kaleessa abaarame martuu itti deebi'ame nama hidhanii dararuun daran hammeeffame qabanii yookaan hidhaa baasanii rashanuunis raawwatame gibira kaffaliif manni namarratti gubame haadha deechee ciifturratti manni diigame dhugumaan dargee caalaa hammaatame bitootessi 24 waggaa torbaffaan kanaaf kabajame. torba ida'amuun daandii badhaadhinaa hunda galeessa ta'uus barsiifne sabas jireenya fooyyee fi qananii abdachiifne garuu faallaa kanaa dhugomsine dinagdee hundeen kuffisne qaala'insa gatii samii geessine gaafas mindaa baatii tokkoon qallaba waggaa bitanne har'a saniin kiraa manaatu kaffalatuu dadhabne xaafii kuntaala gaafas qarshii 3,000 ture har'a 15,000 hin geenne hojjettoota dur warraaf tumsan amma tumsa warra eeggachiifne maqaa riiformiin walabummaan dinagdee ormaaf dabarfame sharafa alaa gabaan haa murteessuu jedhame gatiin ibsaaf bishaanii fagoo irraa nuuf shallagame badhaane jechuun ililchiifamee booda gatiin doolaara tokkoo inni gaafa jijjiiramaa qarshii 27 ture har'a 150tti guddifame gatiin xaa'us waggaa tokko qofatti dachaan dabalame akkasiin hiyyeessa qananiisuun hafee sooressayyuu hiyyoomsine saba hojjetee bulu kadhaatti galchine amma lammiilee danuuf badhaadhina miti jiruunuu dadhabame biyya du'aa awwaaluu rakkisetti abjuu keenya jiraataa jirra jechuun qoosame immoo duraanuu gadadoo hunda galeessatu maqaa badhaadhinaatiin karoorfame yaa saba hidhataayyeen yaa saba allaattiin fira fakkaattee shimbira nyaatti jedhan dubbiin jajjaba ta'uu hubadhu hireen kee garuu suma harka jira ammarraa shira yartuutiin qoqqoodamuu dhiisi tokkummaa keessoo sibiiliffa jabeessi obboloota waliinis hiriira kee sirreessi shiraa fi qumaara siyaasaa hundeerraa maseensi kaayyoo bilisummaa nagaa haqaa fi qananiif qabatte fullaasi duraanuu mootee beekta ammas shakkii malee moota maraafuu baga bitootessa 24 geenyee jedha taayyeen yaada isaa yoo guduufu. Egaa taayee danda'a nama mataa jabaatu yaada jabaa dubbatu nama fuulduratti waan itti amane waan isatti mul'ate takka osoo hin abbifatin uummata isaatiif hin ta'a jedhee waa yaade hunda gadi baasee dubbatudha. Ammas taanaan dubbiin taayeen amma dubbate kun dubbii gaafa hidhamuu isaatiin dura dubbate kan muummicha ministeeraa aramanii dhiiga namaatiin taphatu jedhee ibsasanii gadi waan ta'u fakkaatu. Hundaafuu taayee yaada isaa akkana jedheera wantoonni inni jedhe hundi isaanuu dhugaa akka ta'e nus waan tokko waan waakkannuu miti. Uummannis kana waan margaa jiru waan qabatamaan mul'atu jechuu ni dandeenya. Kanaafan jecha isaa anis oduurraan kutiin akka jirutti dhiyeechee. Qabxiin lammaffaan namni tokko miidiyaa hawaasummaa isaati irratti barreesse immoo akkana jedha. Bu'aa PP kan waggaa 7 fi gadadoo Oromoo jedha namni kun. Qaaliiwwan Oromoo koree nageenyaa hoogganni PP Abiyoot Tizitaa Waldee ijaaree hoogganu Tashimallis Abdiisaa, Awwaluu Abdii, Fiqaaduu Tasammaa fi Araarsaa Mardaasaa Dammallaash Gabra Mikaa'el Oromiyaa keessatti ajajanii raawwachiisaniin dhabne keessaa muraasa jedhuun. Haacaaluu Hundeessaa, Abdul Jabbaar Huseen, Daadhii Galaan, Galaanaa Imaanaa, Moo'iboo Baqqalaa, Abbootii Gadaa Karrayyuu Tuuta Gadaa Michillee, Leencota nama 17, Obbo Siidaa Taliilaa Manguddoo ganna 80 dabalatee Aadde Kuulii Hawaas harmee Shawaa ba'aa boosatitti nyaatan, Awwal Abdurroo daa'ima Kichuu Roobee Baaleetti nyaatan, Amaanu'eel Wandimuu Dambidoollotti kan nyaatanii fi Jaalbattee Urgeessaa harka duubatti hidhanii nyaatan faadhaa jedha namni kun. Kanneen olitti tuqe ijoodha. Waggaa 7 keessatti yoo xinnaate lubbuu ilmaan Oromoo 50,000 olii dhabnee jirra. Kan maqaa wal waraansan dhumeen alatti yoo xiqqaate ilmaan Oromoo 100,000 olii manneen hidhaa keessatti ugguramaniiru. Oromoo buqqisuu, hidhuu, rashanuu, mana waliin gubuu fi gubsiisuu, qabeenya isaa mancaasuu, qe'ee isaa diiguu, biyyaa fi biyyee isaarraa ari'uun leegaasii waggaa 7 kan Abiyoot Tizitaa Waldee fi dhaaba isaa PPT jedha namni kun. Egaa bulchiinsi Dr. Abiy Ahmed maqaa badhaadhina jedhuun gara aangootti dhufe as Oromiyaa keessatti gaagaamni nageenyaa hamaan, gaagaamni dinagdee kan hawaasummaa fi kan kana fakkaatan hedduun gaaniiru. Biyyattii keessatti barnoonni baratamaa hin jiru, iddoo hundatti nageenyi hin jiru. Baanii galuun ganda tokko ganda biraatti deemuun baanii wal awwaaluun nama alatti du'e reeffa fudhatanii galfachuun rakkoo hamaa akka ta'e waanuma guyyaa guyyaan dhaga'amaa jirudha. Haa ta'u garuu mootummaan haga ammaatti rakkina biyyattii keessa jiru kana osuma arguu takka takka immoo badii biyyattii keessatti jiru dhaaba biraatiif kennu, dhaaba biraatti maxxansuu, ittiin yakku, ittiin rukutu, uummataan immoo qaama san isintuu teechisa, isintuu da'oo ta'eef jedhee uummata ittiin dha'uudha. Haala akkanaa keessatti turee jira. Haga ammaatti hundee irraa furuudhaaf wanti deemame hin jiru. Mariin waraana bilisummaa Oromoo
waliin kana dura taasifamaa ture hin milkoofne qaama biraa waliin mootummaa fedhii araara buusuu aga ammaatti hin agarsiifne. Egaa qadadoon uummata Oromoo keessatti kutaalee Oromiyaa hundaa kaaba hanga kibbaa baa hanga dhiyaa giddu galeessa Oromiyaa guututti gaggeeffamaa jiru hanga ammaatti hin dhaabbanne. Oromiyaa akkuma ibiditti qabatee boba'aa jirtutti jirti. Egaa bitootessa 24 kanarraa kutaalee biyyattii adda addaa keessa uummata yaasuudhaan gabaatti baasanii magaalatti baasanii faarsaa kan uummanni dhiichisu humnaan isaa ta'u mooksaniis goosisaa jiran kuni bu'aan isaa waan aga ammaatitti tarreessine kanaa fi kanaa oli jechuu dandeenya. Egaa hundumaafuu rabbi kan nagaa haa godhu jechaa nus gama keenyan rakkinni kun hundi akka uummata keenya irraa dhaabbatu hawwii qabnu ibsachaa kanarraa kanuma irratti goolamnaa yoo hin daballas jenne kana ala wanti hiriira kana wal qabatu wanti bal'aa waan jirreef asuma irratti naabaa turtiin wajjin taasiftaniif guddaa galatoomaa isiniin jennaa akkuma jenne share like subscribe gochuun hin dagatinaa fayyaa ta'a.